Obboleettii koo biyya Arabaa fidee waggaa lama keessatti na salphiftee seenaa obboleettii kee isiniif qooda akkam jirtu kiyyaan jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageessiin faanaa jiraatu baay'ee mata kasinirraa babbadee jira hin babbannes babbadees xiqqoo badee deebi'a baay'een keessan muuziqaa dhiisuu keef galatoomii kan jettanii jirtanii kan immoo gonkumaa muuziqaan barbaannu kan jettanis ni jirtanii muuziqaa fi rakkoon qabu kan jettanis ni jirtanii yaada keessan gara sadii sadan saayii fudhee jira walumaa galatti hin fiduu jechuudha warra hin fidii warra jirti caala waan ta'eef hin fiduu anillee hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada maaliif muuziqaan kallattii hundaaniyyuu hin fayyadu bakka dogoggoretti yoo maasumaan gara seenatti. Ani biyya Arabaa waggaa 12 taa'e obboleettiin koo narratti alattu heerumtee haadha ijoollee sadiiti haa ta'u malee gara biyya Arabaa akkan ishee fudhu yeroo baay'ee irra deddeebitee na gaafatti anis maatiin bira jiru baay'ee na jaalatu waan ta'eef sarratanyaa barbaaddu jedheen gaafe isaanis akka kee nama gaarii yoo ta'e eeyyen hin barbaannaa jechuun yeroo natti himan anis obboleettii koo qarshii barbaachisu hundaa gargaaree gara biyya Arabaa yookaas immoo gara ani jiraadhu manuma sana keessatti ishee ani fooqirra jiraadha isheen immoo daka jiraatti garuu jarri nyaanni dhugaatiin bakkuma tokkotti yeroo hirribaa fi yeroo uffata qulqulleessaa bichaa yeroo mana qulqulleessaa adda baana obboleettiin koo uftee waggaaf baatii 5 yookaas immoo waggaa fi ji'a 5 yeroo fixxu mana keessaa namni naannoo mana sanaatii hoolota eegu lammii bangaalee yookaas paakistaanii ta'ee naannoo sana waan jiraatuuf obboleettiin koos yeroo baay'ee hariiroo isa waliin yeroo eegaltu anis hin maraatte immoo namni kun lammii biyya biraatii waliin hin haasayin jedhee yeroo itti himu isheenis atifaa dullattii biyya Arabaa ka waggaa 12 teesse maal abbaa keessi gashee umrii kee yookaan asitti hin dabarsine yookaan biyyatti hin dabarsine jechuun yeroo na loltu manni sun yookaas bakki namni sun jiraatu mana nuti jiraannurraa daqiiqaa 2 yookaas sekeendii 2 yuun deemsisu waan ta'eef yeroo namni suni hoolotaa fi gaala eegee naannoo mana sanaa buluufu nyaata namni geessu unuma waan ta'eef akka namni tokko mazra'aa yookaas bakka gaalli jiraattu manarraa fagoodha mitiire jarri kuni garuu hattuu sodaatanii waan hundumaa qabeenya isaanii naannoo mana isaaniitti gashatanii waan jiraniif anis salphadhee jarri sun baay'ee na amanu baay'ee mata akka na jaalatu anis yaa obboleettii koo jarri baay'ee na jaalatu maaf na salphistaa ofis salphistaa jedhee yeroo gaafu obboleettiin koo waan si gashuu hin qabu kan keeyyuu hin beektu osoo beektee biyya galtee akka hiriyyaa kee gaa'ila dhaabbattee ijoollee godhattee jiraattaa ani eegoon kee haadha ijoollee sadiiti gonkumaa waa'een koo sin ilaallatu jechuun uftee waggaaf 5 yeroo hojjetattu nama kana waliin maraachuu halkan haqxee bakka isaa bultee maadaamii isheetti ishee biran bulee jechuu halkaniif guyyaa yeroo isa waliin maraattu yoo feete bakka jarri hin jirretti bakka inni gaala eegu nyaata fuutee fi deemti yoo feete immoo uftee bakka inni bulu bulti yoo feete immoo isuma manatti waamtee manatti fiddi jarri anaan sirriitti amanu waan ta'eef isheellee akkuma koosanii sirriitti waan amananiif garuu isheen akka koo osoo hin taane gonkumaa garaa tokko keessaayyuu baan immoo jedhee shakkeen harmee koo daawwalee guyyaa gaafadheeru qaba isheenis eeyyen obboleettii keetii hin shakkitamu jechuun yeroo natti himtu anis guutummaa guutuutti obboleettii koo ta'uu ishee obboleettii seexanaa yoo ta'e malee gonkumaa ilma namaa keessa akka isheen dhalanne ergan baree booda anis maadaamitti siif himaa sifaana salphachuun barbaadu yaa obboleettii koo mana kana gadhiisii yookaan bahi yookaan gara biyyaa gali yeroo isheetiin jedhu isheenis gara biyyaa daawwaltee Araba waliin walii galtee na jibbitee jiruu koof jireenya koo akka ani hin jijjiiranne na goote jechuun harmee koo fi abbaa koo abbaa manaa ishee fi ijoollee ishee eessummaan koo firoottan keenya hundaa yeroo ishee diinatti gootu uummanni hunduu diinuma natti ta'e ofii kee jijjiiramtee waggaa amma kana teessee maaliif obboleettii kee hinaaftaa yookaas maaliif goomantaa jedhanii yeroo na gaafatan anis gonkumaa yaanni kun sobaa bakka isheen jettuuf bakka ani jedhu tokko miti jedhee yeroo itti himu isaanis baay'ee rifatanii maal taatarree obbolaa lamaan akkamitti wal
dadhabaa jedhanii yeroo na gaafatan anis homaa rakkoon hin jiru obboleettiin koo akkanumaan maraatti malee dhiisaa yaada isheen fudhatiinaa ergan jedhee booda isaanis dhugumatti akka isheen maraatu taate duraanuu beeku waan ta'eef haganatti osoo nan cinqin eeshi jechuun ergina dhiisanii booda obboleettiin koo guyyaa tokko bakka ani ciisutti ati yoo jiraatte maqaa na balleessita jechuun albee fidattee morma koo fuutee bakka isheen na muruuf kaatetti baqadhee kutan ciisu sanaa ergan bahee harganee lubbuun kiyya na keessaa bahuu erga gahee booda anis bakkan ciisuu ka'ee maadaamii kootiin waan akkanaan na mudatee abbaa isaa hin beeku kaameraa fidii yookaas kaameraa fidii manatti gashii ergan jedhee booda maadaamiin koos kaameraa fiddee erga manatti gashitee isheenis baay'ee of sodaattee erga biyyattis daawwalte warri biyyaas maal jettee as deemtaa ija kee arguun barbaannu erga obboleettii kee jibbitee waan naan jedhaniif anis harmee koo baay'ee tokko waan hin sodaadhuuf lakkii nu salphista jedheen itti hime malee homaa hin goone waan isheen hojjettu isin hin beektanii jarri isheef jecha na ajjeesuu danda'u waan baalagee hojjetti jechuun ergan harmee kootti hime booda harmeen koos isheetti daawwalte waan isheen jettu dhugumadhamoo jettee yeroo gaafattu anis isheenis deebistee lakkii maqaana nyaatti isheetu nama akkasii waliin jiraachaa jira jettee ergi isaanitti himtee booda isaanis immaan koos yookaas maatiin koo hundi ergina jibbanii yaa intala baalagee asuu hin deemin erga naan jedhanii anis maal godharee maqaan anaan badde miti guyyaa tokko dhugaa baasii yaa rabbi jechuun akka amantii kootti ergan kadhee booda obboleettiin koo guyyaa tokko ukkuban beekamne yeroo qabamtu maadaamii koos mana akiimii geessitee maal taate jettee yeroo gaafattu dooktoriin ulfa ji'a 3 yookaas immoo baatii 3 akka garaatii qabdu erga itti himee booda isheenis maraattee bakkuma sanatti yaa obboleettii koo maal gochuun qabaa akkas naan jedhani jettee mana akiimii dhaabattee yeroo natti daawwaltu maadaamiinis rifattee maali kunii intalli ulfadhamoo jechuu yeroo natti himtu anoo hin beeku anoo bakka isheen oolte bultu waan beeku tokko hin qabu waan obboleettii koo taateef natti hin dubbatiinaa jechuun irraa booda ajjeestanis dhiistanis isheen obboleettii koo miti ergan jedhee arabatti himee booda anis maatii kootti daawwalee kunoo akkuma isin na jibbitan intalli keessan ulfooftee isinii dhufaa jirti baga gammaddanii rabbiin baga dhugaa koo baase jechuun ergan itti himee booda haati koos maraattee dubbiin kun dhugaa ta'uu hin qabu abbaa manaashee kana dhageenyaan hin ajjeesa jechuun ergi boossee anis harmee kootiin amma boo'ichi hin fayyadu dura yeroon isinitti himu na arrabsaa turtanii amma garuu jireenya keessan keessaa bahee jira jedhee yeroon harmee kootti himadhu maadaamiinis obboleettii koo manuma akiimii sana keessatti anis hin beeku jechuun achumatti paaspoortii ishee fi qaamaa ishee erga laattee fi booda obboleettiin koos biyya saawud arabiyaa jedhamu keessatti siqaayii ergi agartee mucaa ilmaa tokkos erga godhattee booda amma garuu kadhattuu taate biyyuma kana keessa waan jirtuuf ani kallattii hundaanuu bileekkii ishee godheera garuu namoonni miidiyaarra oofanii namoonni mucaa kana beektan maaloo gargaaraa jechaa waan jiraniif ani guutummaa guututti waan siniin jechuu barbaadu mucaa isheen baattee jirtu lammii Paakistaanii yookaas Bangaalii waan ta'eef obboleettii koos mucaa sanas walumatti osoo ajjeesaniiyyuu ani baay'ee waan hin gammaduuf haa ta'u malee lubbuu namaatti murteessuun baay'ee ulfaata mitiire ammas obboleettiin koo biyyuma kana keessa teessee rakkachaa jirti namattis natti ergitee qarshii na gargaarii jechaa waan jirtuuf guutummaa guutuutti waan sinitti himuu barbaadu ijoolleen biyya arabaa of jijjiiruu dhuftanii ijoolleen dura keessan waggaa 8-9 osoo taa'aa jiranii isin garuu halkan tokko buluu dadhabdanii kana keessa galtan salphina akka isinitti dhufne akka obboleettii koo akka hin taane yaada kana isiniif qoodee amma waan sin gaafachuu barbaadu obboleettiin koo biyya diina natti gootee harmee koof abbaa koo na jibbisiisaa waan turteef isaanis amma waa ishee erga baranii na dubbisan malee dura na oodaa waan turaniif amma garuu natti araaramanii jiranii isheen garuu qarshii na gargaarii wayyaa mucaa koof naa biti jettee bu'aa waan jirtuuf mee maal gochuu qaba obboleettiin koo waan isheen irratti hojjechaa turte hamma lubbuun koo ba'utti waan ta'eef
gochaa isheen na goote caalaa gochaa rabbiin naaf godhe caala waan ta'eef mee isin maannaan jettu qarshii hamman danda'u gargaaree gara biyyaa ishee gashamoo salphoon akkuma salphattetti asumaa teessumoo mee yaada keessan naaf qoodaa. Ana obboleettii keessan akkuma keessan waggaa 12 baatii 7 kushinaa arabaa keessa kan jiru ijoollee biyya arabaatii akkuma koo jireenya isiniif guutuu dide hamma har'aatti rakkachaa jirtan jabaadhaan aamsa kooti galatoomaa itti obboleettiin keenya seenaa kennuu qooduuf hedduu galatoomii obboleettii keenya hedduu takka galatoomii dhugaa dubbachuu fi namoonni seenaa ishee dhaggeeffattan obboleettii ishee maal akka gootu qarshii haa gargaartu moo haa laattuu fi moo maal akka isheen gootu yaada keessan qoodaa fi mee an dhugaa dubbachuuf akka yaada kootti obboleettiin kee salphattee waan jirtuuf karaa hundumaanuu rabbiin ishee salphise dhugaa kee baasee jira waan ta'eef akka yaada kootti gara biyyaa soo gashite gara ijoollee isheetti soo gashite yaada kooti baay'een keessan maaliif akkas jettaa tarii ofii ishee baalagatte naan jechuu dandeessu biyya kana keessatti ilmoo waliin rakkachuu jechuun waan ulfaataadha yoo sii danda'ame inumaayyuu rabbi dhugaa kee baasee waan jiruuf ergi rabbiin dhugaa kee baasee maatii kee waliin walitti araaramte immoo atis gargaartee gara biyya akka gashitu aamsa kooti ijoolleen biyya arabaa uftanii lammii Itoophiyaa ta'u lammii biyya arabaa yookaas immoo araba yookaan lammii biyya biraa akka ta'e ijoolleen baay'een haala argattanii tarii haalli naaf mijata jettanii waan akkanaa keessatti kakuftan umni keessan salphina akka ta'e hin dagatiina namoonni seenaa akkasiinatti argatan seenaa wal fakkaataa kan nama lamaamuu sadiiti dhugaa dubbachuuf ijoolleen baay'een yeroo bakka argattan haalli isiniif mijatu waan kun waan gaarii isinitti fakkaate garuu umni isaa gara lubbuu keessanii yookaas gara salphinaatti waan deemuuf waan kanarraa of eeggattanii jiruuf jireenya keessan fooyyeffattanii gara biyya keessanitti galtanii osoo gaa'ela godhattanii irra bareeda jedhee yaada dhugaa dubbachuuf seenaa obboleettii keenyarra ani mataan kun waa hedduu baradhee jira ilmi namaa tokko ka dura ishee ufee waggaa 12 taa'eeyyuu jira isheen garuu waggaa tokko keessatti waan kana hojjettee of balleessite mee yaada keessan maal gochuu akka isheen qabdu maal akka isheen gootu obboleettii ishee haadha isheeti waan ta'eef mucaa waliin rakkachaa waan jirtuuf mee yaada keessan qooduuf hin dagatiina aga sagantaa waliin deebiru turtii gaarii.